Kana Ati dubbata. Usaa fayyadamte. mee gidee takkaanaa dubbata. Usaa manni koo kiyyaami. Isfutu. Mee usgataa wayiin dubbata. Nadis gaamana naafsinaadha. Diigana fidu jirta. Dhageeffadha anaa isin hima. Bakka dhaabbu kan dubbisi muxxee aan faana kana naafsin gaammaan tan. Dhagee anaa isin hima. Wanni inni isin hin jiru. Ammana kiyya keessa wanni inni isin bira dhufe. Tokkoffaa eegareef haasoftan fixxaniimi. Wanni inni jechuu deemu. Wanni mana ibsaa keessatti godhame. Miciyyoon san guyyaan hin mana ibsaa dura haa dhaqee taphachuu turerraa taphachuutti hin jirtu. Taphatteetis hin jirtu. Tokkoffaa isiniif hin hima. Namni taphachuu dhaqe Harargee keessaa ana. Namni moo'ee Harargee keessaa tokkoffaan ana. Sani mucaan san aadaa uffadhuutii liinaa aadaa yoo hin qabdu faanaan jaa sii binna naan bitinaan jee naan fayyaa jaannan hin qaba mana arabaatiin dalagadha niin bitadhaan jeen. Hayyee naan jaa. Masillee an guututti deebiseef an sadaqaaf hin dhufne bitachuuf hin dhufeenya annin bitadha naan bitinaa galatoomaan jeen nama 2000 jira achi jala. Lammaffaa miciyyoon sanii guyyaan hin an taphachuu jiru keessaa daansii taphachuutti hin jirtu. Taraayyii nama kannuu turte dhibbarraa dhibba namaa kannuu turte akka wanta namaa jechuu turte. Miciyyoon sana ani gidee laalutti gidee dhuftee aadaa uffattee dhuftee taphachuu jirtu anuun hin ajaa'ibu. Umaan qabu giin ammoo waqtii saniitiif ijoolleen Harargee teenyaa ta gideen ani isinii himu koottaa jee isin yaammadhee koottaa mee jajjabina kiyya ayizoosh liinaa teenya jaa harka naa tumaa isiniin jee'u dhuftanii harka naan tumne. Wannummaan asirra dhuftanii harka osoo naafuun tumin ammaan tana dhuftanii anuma tanaa deebitaniituma garaa na dhukkubsu wannummaa waan biroo dubbattaniif hin jiru. Ani tokkoffaa wanni hin taphadheef afran qalloof hin taphadhe. Arras barus ani afran qalloo biraadhaaf ol moo'eetiin jira malee hin kufne. Harargee jiga. Ani afran qalloo ani ammallee Harargee jiga. sodaadhu Harargee harargee afran qalloof hin harargee. taphachuu dhufeen. An jeetiin jira afran qalloof hin taphadhee tuta afran qallootii jira. Ha Ali Birraan itti beekamu magaalaa Caattaraa keessa yoo beektan Taayiwaan biratti achittiin barachuu tureen. Kimoo faa jira isaaniin na barsiise aadaa tiyyaan garsiisuu dhufe taphadhe shaggooyee ani ani habbaa takka ani rifaatuun qabu ni isin jedha. Giin haasawa keessan ka isin jettaniitu immaan na fidu jira. Hin gareefu. Na olii Maaliif keenya, akkana liinaa keenya jechuu akkasiif qabdan? laki. Ayizoosh Liinaa naa dhageenya. jechuu qabdan. Dhuftanii naa Liinaa gammaduu teenya. qabdan malee aaruun qabdan. Nama Liinaa garsiisuu teenya. jirtan Waan akkanatti. nuti jennu nurraa hin baafne Eenyutu liinaa jira? teenya dhage waan isin jiru. Aguta kan dubbate Baay'ee. jara keenya nadhiisaa gaasin irraa usee. Tokko Laali tokko. Baay'ee. yeruma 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 takkallee huu bikka aadaa itti garsiisan arraas ta'ee ganaas irraa nafin dandeettii qabduun taa akka jedhe. Wanni ati arraa achi garsiiftelleen waan aadaa ta'e hanqa dandeessuu garsiiftee namni gartee achi jala taa'e namni 7,000 san dandeettii aadaa ta'e irratti hanqam takka akka ati qabdu si harkan sarrakoo miti. Ka achi dheeyxeef akkuma obboleeyyin teenya suusuun jettetti competition aadaatiif dheeyxe malee maali koohinaa manarraa himi TikTok irraa guuran guuruuf hin dheeyne. Chaansii Liina nu liina. dubbanna. Filiicilicaame. Haay. Okay. Akkamiin dhawattisa? Okay. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Ziqee dubbadeen siraa booda dhaggeeffadhu. Odoo odoo dhaggeeffatu isaa Okay, liina jira. mana cufuuf deemnaa ziqee keenya mana cufuuf deemnaa. Disgusting. Dhagee. Okay, dhagee dhagee. No, haa cufamu manni kun. Isma isma akkamitti haa cuftu please naas hin jee. Yaa haa cuftu Dhagee. usme. Liinaa cufi mana kana bahi asirraa. Goota kamuutu haa dhumeti. Goota kamuutu godhadhu gaas. Usne as dhaggeeffannee mutu nurraa godhadhu. Maali usne Ayyee kiyya maal ziqee beekta as. wanta. Goota akka laal liina liina teenya wanta kaan si maal dhaggeeffadhu. Wanni achi deemteef wal dorgommii aadaa Harargee agarsiisuuf dandeettii ta'e agarsiisuuf san akkasirraa eegamuun alatti hanga namni shaawii ta'uu takka agarsiifte. Hanga ilmi namaa ija amanuu dhabu takkatti jechuudha. Surprise nu goote agarsiifte. Ammoo wal dorgommii aadaa guest gameitti deebisuun dogongora warra san gartee uummata daanyoota achi taa'u san gartee waan san keessatti dogongora ka dhufe malee aadaan aadaa garsiisuu fi guest gameii taphachuun waladda. Akkuma reefu tana wanni sanitti gizee gartee intalti takka san durallee gizee haati waan ofiitti moote illeen guest gameii irratti moote malee aadaa intalti takka illee likki garsiisaa turte. Ati ammoo wanti takka wanni si jiru shaggooyyee aadaa teetis gartee karaa jirtu likkitti maashaallah. Hanga silaa dubrii yaanuu dubrii daadaa teetis Ani giin ayyee ziqee waa takka hin ta'eedha. Haafitadhu dura haafitadhu. Kanaafuu Ayyee. wanni ati dheeyxeef wal dorgommii aadaati. Aadaa likki agarsiiftee bareedde maashaallah. Ammoo aadaa agarsiisuu fi guest gameii taphachuun adda beekte. So kaan guest gameidha. Ammas inaadani jiraa Ziqee miti. Waanuma fedhee haa ta'u, Kanaafuu namni waan itti tole support godhee wanti kun ajandaa ta'uu hin qabu baay'inaan lakki ammaas dubbachuu waan irra dubbachuu feesisu hin qabu. Gameis ta'ee waan fedhe gameis ta'ee waanuma fedhe, whatever. Ajandaa godhachuu hin deemu. Suusu gidee takka mee sun hunduu usaamee amma dhaabbatu mee gidee takkaanaa dubbata, usaamee gidee takkaanaa dubbata, usaamanii hofiyyaa fi isfutu mee ustaa wayin dubbata nadis gaamana naasinaadha diigana fidu jirta. Dhageeffadha, anaa isin hima, bakka dhaabbu kan dubbisi muxxee aan isaanii sana naasin gaamanta dhagee anaa isin hima. Wanni inni isin hin jiru ammana kiyya keessa wanni inni isin bira dhufe tokkoffaa eegareef haasoftan fixxaniimi. Wanni inni jechuu deemu, wanni mana ibsaa keessatti godhame, miciyyoon san guyyaan hin mana ibsaa dura haa dhaqee taphachuu turerraa taphachuutti hin jirtu, taphatteetis hin jirtu. Tokkoffaa isiniif hin hima, namni taphachuu dhaqe Harargee keessaa ana, namni moo'ee Harargee keessaa tokkoffaan ana. Sani mucaan san aadaa uffadhuuti liinaa aadaa yoo hin qabdu faanaan jaa sii binna naan bitinaan jee naan fayyaa jaannan hin qabu, mana arabaatiin dalagadha niin bitadhaan jeen hayyee naan jaa. Masillee an guututti deebiseef, an sadaqaaf hin dhufne, bitachuuf hin dhufeenya, annin bitadha naan bitinaa galatoomaan jeen. Nama 2000 jirachi jala. Lammaffaa, miciyyoon sanii guyyaan hidhan taphachuu jiru keessa daansii taphachuutti hin jirtu. Taraayyii nama kannu turte, dhibbarraa dhibba namaa kannu turte, akka wanta namaa jechuu turte. Miciyyoon sana ani gidee laalutti gidee dhuftee aadaa uffattee dhuftee taphachuu jirtu anuun hin ajaa'ibu. Umaan qabu giin ammoo waqtii saniitiif ijoolleen Harargee teenyaa ta gideen ani isinii mukoottaa jee isin yaammadhee, koottaa mee jajjabina kiyya, ayizoosh liinaa teenya jaa harka naatumaa isiniin jee'u dhuftanii harka naan tumne. Wannummaan asirra dhuftanii harka osoo naafuun tumin ammaan tanii anuma tanaa deebitaniituma garaa na dhukkubsu, wannummaa waan biroo dubbattaniif hin jiru. Ani tokkoffaa wanni hin taphadheef Afran Qalloof hin taphadhe. Arras barus ani Afran Qalloo biraadhaaf ol moo'eetiin jira malee hin kufne. Harargee jiga. Ani Afran Qalloo ani ammallee Harargee sodaadha. Harargee Afran Qalloof hin Harargee. taphachuu dhufeen. Anjeetiin jira, Afran Qalloof hin taphadhee. Tuta Afran Qallootii jira. Ha Ali Birraan itti beekamu. Magaalaa Caattaraa keessa yoo beektan Taayiwaan biratti achittiin barachuu tureen. Kimoo fa'aa jira. Isaaniin na barsiise. Aadaa tiyyaan agarsiisuu dhufe. Taphadhe shaggooyee ani habbaa takka ani rifaatuun qabu. Ni isin jedha. Giin haasawa keessa ka isin jettaniitu imimmaan na fidu jira. Hin gareefu. Na waliin Maaliif keenya, akkana liinaa jechuu keenya akkasiif qabdan? laki. Ayizoosh Liinaa naa jechuu qabdan. Dhuftanii naa gammaduu Liinaa qabdan malee aaruun qabdan. Nama garsiisuu jirtan waan akkanatti. Nuti anu nurraan baafne Xayyaara liinaa jira. keenya dhage waan isin jiru. Akuta kan Baay'ee. dubbate keenya dhiisaa gaasin irraa usee. Tokko tokko. Baay'ee. Yeruma takkallee huu bikka aadaa itti garsiisan arraas ta'ee ganaas irraa nafin dandeettii qabduun taa akka jedhe. Wanni ati arraa achi garsiiftelleen waan aadaa ta'e hanqa dandeessuu garsiiftee namni gartee achi jala taa'e namni 70,000 san dandeettii aadaa ta'e irratti hanqam takka akka ati qabdu si harkan sarrakoo miti. Ka achi dheeyxeef akkuma obboleeyyiin teenya suusuun jettetti competition aadaatiif dheeyxe malee maali kooyinaa manarraa himi TikTok irraa guuran guuruuf hin dheeyne. Na wana aadaan Oromoo takka tolmootu hin jirtu. Ammoo skillsiidhaan yoo gartee namni dandeettiidhaan, fakkeenyaa ta Harargee shaggooyyee, ta Arsii tirrii, akkasuma namni waan qabuun san dandeettii abbaati ha gartee kutaatii miti. Waan gartee gasti maali narraa himi akka fuula ol beekaniif nama beekaniif waa kannaniif saniif hin dhayneeti. Yoo saniin gartee harimoomte saniitu si moo'e minaame kajee jettee akkasii hin yaadin, akkasitti ganaallee bikka aadaa itti garsiisan hin hafin. Dhaqi aadaa ta'e garsiisi. Dandeettii qabdu garsiisi. Warra hin beekne barsiisi. Tanaan mooraanis cabxu hin jirtu. Akkuma obbolee suusu wanni ati jette dhugaadha. Ajandaa godhatanii dubbachuun hin feesisu dhugaadha. Tana gartee itti hirkatanii. Miciyyoon maali achi deemtee Galatoomi Aliyyi Saabit. Aliyyi Saabit maan dubbiin ani har'aan tana muuziqaa keetiin daasii sabadde. Yaa usme, waan inni akkas jeefiin qaba ni beeyta jechuun dhufanii amma namni takka takka miira keessa galee yoo akkas ture akkana ture kana ajandaa wanta godhu osoo hin ta'in, liinaan wallaahi waan giiftii chirra kan namuu turtee fi waa'ee giiftiitu nama hin beekne irraa tokko sii galee. Ani jawaala keessaa Lammadaatiis kanaa kana. Yaa talammadaatiis isiin hin beeytu, ogummaa yaadnummaan isiin dheeyxeefu guyyaa durarraa eegalee ilaa lammada wallaahi laazim Harargee aadaa uffadheetiin turee urraa isii galee. Eegaan biyya namaa kana dhufe ture irraa akkana jechuu hedduu haasa'uu turte malee takka mucayyoon tun yaaddee orgiiftiidhaaf ornaa harkaadhaaf dheeyxeetii miti. Guyyaa dura dura dheeyxu sanuu kan $50 udidirii godhu jiran hoggaasiif ergina akkaawuntii ergadhu yennaan lakkii iddi geesse miskiinaaf bitaa ittee biraa futte mucayyoon mana san onta jettee si galee. So ani wanti nin jechuu fedhe guutumaan guututti abbaan fedhe aadaa fi dhufee sappoortii godhachuu ni danda'a. Ameerikaan Got Talentii. Anamma la liinaan amma dhuga dubbachuudha. Dhiisii. Mana san bareechitee. Dubbadhu ayyee. Ani geeleen teessi boonseeti jira qibbi jeete. Abshir liinaa fi. Akkasii mana kana cufiitii deemee rilaaks godhee yoon hin dandeenye achi baha. Akkas ilaala. Isinin jaaladha Oromoo xiyyaa dhiifama naa godha ammis yuutuu isinin jaaladha. Galatoomi galatoomi akkasitti gartee uummata Galatoomi liinaa fi. Liinaa. Waan ani aadaa harargee harargee bakka bu'eetiin bakka sanitti argama. Ati jabduudha. Dhagee. Ati jabduudha Liinaa dhugaan siin jaa akka harargeetii miti akka afran qalloomtee akka Itoophiyaattuu jabduudha. Garuu waan hin siif dhaamu yoo jiraate wallaahi gandummaa keessan seenin. Maaliif amma ijoollee ganda sanii keessaas warra si deeggaru dilaa jira. Oromoo kutaa biraa keessaas kan si deeggaru dilaa jira si galee. Kanaaf duraanuu gandummaan qabdu waan namni faffeetii fi sasseetii nama takkaatiin kun ajandaa ta'uu hin qabu bara. Ammas waan irra deebi'ee isin Duraanuu ati achi kadheetti beektee ati duraanuu gammachiisuuf Laakiin ammoo kijibaniin ituun arraatan ammoo Afranqalloo yaa dhugaadha liina irratti ituun arraatan aanan agarsiifatte ituun akka dhugaa san arra aanan agarsiifatanii Liin akkana. Liina. Laakiin namni baza baza. Liina amma ati ilaal irraan eeggamu waa'ee gandummaa fi. Oguta kana bakka tana afran qalloo fi tuu wal mo'achuuf dhufne. Namu aadaa ifii bakka bu'ee dhufee beeka. Akkasuma akkasii miti. Namu aadaa ifii immoo sappoorti godhuun isaanirraa akkasi beeka. Ani waan dubbadhe sanyummaa naan jaa Jennee jechuun bara dhufnee jirra hullee. No ammas jennee barumtis waan biraan jennee namootu aadaa itti waan itti tole osuma aadaa isaanii ta'uu baattee waan itti tole dhufee sappoorti godhuu hin danda'aadha. Sammuu sirriitti dalagu wallaahi. Wallaahi naan alaa sirri sammuu si dalagu Ijoollee akkan ijoollee akkan dogoggorre ijoolleen akkan dogoggorsiifne. Shanyummaa keessa galuun jirtu silaa shanyummaa wal dorgomane dhuga. Shanyummaa namni wal dorgome jiru aadaa Oromooti namu aadaa fi bakka bu'ee bakka sanii dalagatee aadaa fi garsiisuuf malee afran qalloo fi xiqqoo iftuu wal mormuu fi bakka tana shanyummaatti deebisin aadaa rabbi. Oozziqee ayyee. Kusaa bu'aa fi bakka san keessatti warra taphate keessa liinaa tokkoffaa taphate. Sodaa namaa aslan hin qabu haqa rabbiitiin bulu. Taphatte dhugaan taphatte. Ammoo dhugaan jirtu tana. Habiibti aannan. Wallahi Bakka dhugaan waan jirtu tana. akkasiiti namoo shafiitti waan fedhe osoo aadaan sun aadaa ta'e namni waan fedhe sappoorti godhuu hin danda'a irraa Mana nurraa cufaa jechuun hin dandeenye mirga nuti. Mana nurraa cufee qaba mana nurraa cufee qaba. Cufi bakka Ani deemu bitte maqaan asammaan tana biraa hin taati galgala mana keetiin dhufaa bani. Galatoomii waan gaarii goote namoo isin hundinuu waan gaarii gootan. Isinin jaaladha Oromoo xiyyaa.